mootummaan paartii badhaadhinaatiin hoogganamu waggoottan 5 darban kana keessatti sadarkaa biyyaatti sadarkaa naannoo fi sadarkaa magaalaa Adaamaatti hojiiwwan fayyadamummaa uummata keenyaa mirkaneessuu danda'anii fi guddina biyyaa utubuu danda'an baay'ee hojjetee jira. Akka naannoo keenyatti waggoottan 5 darban kana keessatti projektoota 1,100 fi 27,850 milkaa'inaan hojjechuudhaan qarshii biliyoona 774 ol baasuudhaan projektoota kanneen eebbisiisee fayyadamummaa uummata keenyaatiif akka oolan taasisee jira. Bara kana projektii 4,000 fi 400 ol projektoota bulan projektii 24,000 fi 300 ol projektii bara kana karoorfanne waliigala qarshii biliyoona 339 oliin projektoota hojjetaman marsaa tokkoffaa fi marsaa lammaffaadhaan eebbisnee tajaajila uummata keenyaatiif oolchuu dandeenyee jira. Adeemsa kana keessatti carraa hojii 1,000 lakkaa'amu dargaggoota keenyaaf uumuu dandeenyee jira. Kana qofaa miti. Hojii projektii kana keessatti muuxannoo hojii fi aadaan hojii keenya gabbachaa akka deemus projektoonni kunneen gumaacha guddaa gumaachanii jiru jennee fudhachuu dandeenya. Projektiin guyyaa har'aa asitti eebbifnu kun projektii giddugala tajaajila adda addaatiif kan oolu fi yaadama paartii keenyaa magaalota keessatti milkeessuudhaaf projektii Smart Adaamaa hojjetamanii bifa milkaa'ina qabuun eebbifamanii jiru. Projektoonni kun carraa hojii hedduu kan uuman rakkoo bulchiinsa gaariitii fi kenniinsa tajaajilaa hamma tokko fooyyessuu kan danda'anidha. Projektiin Smart Adaamaa moosaajiiwwan AI enabled ta'an kan hojjetame waan ta'eef uummanni keenya tajaajila iftoomina qabu akka argachuu danda'u hojmaanni badaan akka xiqqaachaa deemu taasisuudhaaf ga'een inni taphatu salphaa miti. Haa ta'u malee hojiiwwan waggaa 5 kana keessatti hojjanne rakkoo walxaxaa biyya keenya keessa jiru rakkoo dhaalle fi rakkoo amma uumame guutummaa guututti hiikee jira jenneetoo dubbachuun kan hin danda'amne ta'uu kaasuun barbaada. Hojiin hojjanne kun akka jalqabbiitti hojii gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Malee uummanni keenya ammallee iyyummaa keessa jira. Rakkoon hojii dhabdummaa hammana kan jedhamu miti. Rakkoon bulchiinsa gaariitii fi kenniinsa tajaajilaa kunis rakkoo ammallee uummata keenya qorudha. Uummanni keenya rakkoo walxaxaa akkanaa kana keessa dhaabbatee diinonni keenya bitaa mirgaan odoo itti roorrisanuu, odoo sodaachisanuu, odoo itti dhokaasanuu, odoo ajjeesanuu, odoo qabeenya isaa mancaasanuu halkan sa'aatii 10 irraa kaasee hanga galgala sa'aatii 12 dhaabbatee rakkoo keenya odoo hin ta'in, hir'ina keenya odoo hin ta'in paartiin kun boru waan hojjechuu danda'u xiyyeeffannoo keessa galchitanii filannoo marsaa 7ffaa kanaan waan nu filattaniif carraa kanaan ulfinaa fi kabajan isinii galchuu barbaadaa. Baay'ee ulfaadhaa galatoomaa. Mootummaan paartii badhaadhinaatiin hoogganamu carraa arganne kana akka salphaatti ilaallu hir'inoota keenya
tokko lamaa sadiin lakkoofne sirreessaa halkanii guyyaa hojjechaa quuqamaan aantummaadhaan hojii kana caalu hojjechuudhaaf hojjannee naannoo keenya uummata keenya fi biyya keenya gara badhaadhinaatti akka imalu taasisuudhaaf akka hojjannu imaanaa isinii galuun barbaada. Hooggansi keenya sadarkaadhaan jirus carraa kana odoon qisaasin hoggaa 5 nuu kennaman kana akka hoggaa hedduutti itti fayyadamnee milkaa'inoota amma finne kana dachaadhaan dabaluudhaan uummanni keenya fayyadamaa akka ta'u kutannoodhaan akkuma jaalleewwan nu biraa wareegamaniitti kutannoodhaan qabsaa'uun hunda keenyarraa kan eeggamu ta'uu carraa kanaan ibsuun barbaada. Uummanni keenya hojii ittaansinee hojjannuuf akkuma kanaan dura nu cinaa dhaabbatee nu deeggaree hir'ina keenya odoo hin laalin rakkoo keenya odoo hin laalin filatee carraa biraa nuu kennetti nu cinaa dhaabbatee nu gorsee bakka kufnetti nu deeggaree badhaadhina uummata keenyaa milkeessuu keessatti gahee taphachuu qabnu akka taphan nu cinaa dhaabbattanii akka nu deeggartan carraa kanaan yaamicha koo dabarsuun barbaada. Kana waan gootaniif sirna keessanis waan itti fufsiiftaniif biyya keessan diigumsarraa waan baraartaniif irra deebi'ee ulfaadhaa baay'ee galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Piroojeektii miiliyoononni hedduun itti baheetu akkaataa kanaan hojjetamanii xumuraman kun xumuranii eebbisiisuu qofti galmaa miti. Piroojeektiin kun akkuma yaadametti tajaajila barbaachisaa ta'e kennuu akka danda'uuf uummanni keenya abbaa piroojeektoota kanaa ta'ee piroojeektoota kanniin kunuunsee yeroo dheeraadhaaf akka itti fayyadamu carraa kanaan yaamicha koo dabarsuun barbaada.